Saahibaa ijoolleen saahiba isaanii bar xilaata itti taate wuli qabxii bareedduu inni kamin nurra fidee teenya gattaatee tasaamaa ol taati. Tokko harkate dalagaa bareedduu ati hirkannaan haasinni lafaa sikka himmas. Haasidaa sikka. Eessumaa dalagaan isaa akkana tolte jee sikka aba. Kaniin anuu kanatti hin qabne inni maaliif akkana qabaataa? Maaliif inni harkataadha? Takkittuma tana laal. Tokko hojii mootummaa harkatee walitti addeelteef. Hojii mootummaa harkatee wanjala jala gattaa'e kun eessanii wanjala eessumaan aangoo irraa gad darbina. Ee wallaahi, tokko ooyiruu isaatiin toleef, ooyiruun isaa eessaan tiyyarra kana tolte, haasidummaan lafaa kaate. Tokko wayii bite, isumaa waa bite garraan, hayi nuti dila kanatti quban qabnu ooyisuma harkate je'ee aareehu namichi. Halkan kana guutuu namicha kana ummumatti jaaba. Ummumatti jaaba. Yoon itti kunis ittiin kadhadhaa, rabbitti kadhadhee yoo waan isaa kana jalaa facaasu baadhe kaje'us ni jira. Kun ittiin qama haja. Qamaatiin tee maali isiti? Waa tola tokko har'a tola rabbiin namaa kan itti qamaataami mooyyee 10 itti qama himee. Waa takka ni isitu moo? Mooyyeen itti qamaatu waa takka ni isitu. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يمسسك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم. Tola tokko rabbi yoo si tuquu fedhe, tola rabbiin si kenne san فلا راد لفضله, abbummaan fedhe sirraa deebisuu hin danda'u, hin sodaatin, abbaan fedhe sirraa dhorkuu hin danda'u jedhe. Dalagaa takka tasii tolte moo abbummaan fedhe sirraa qabuu hin danda'u. Atummaan nama fiqaa qabu, nama rabbitti amane ta'e malee, nama rabbirraa kaayyate ta'e malee, atummaan rabbiin naa kenne, rabbi malee namni maal na godha nama jiru ta'e malee, akka waan namni sii kennee yoo nama namumarraa eeydee namumaan irraa sodaadha jette, imaanni kan kee rabbitti irra irraanee beeke sodaachisaadha. Wanni kan keessan amane rabbii kan kee rabbiin naa kenne isaan narraa fudhachuu danda'a, خلاص. Aangoo yoo aangoo taate, hujii takka, hojii mootummaa, carraa rabbii kiyyaan narraa fuudha. Achi fedhan hamma fedhan achi haa wanjalan, achi fedhan hamma waan fedhan si kataban, rabbi malee namni sirraa fuudhuu danda'u hin jiru. Meeqaan tamii meeqa kan wanjalaan jala gattaanii inni oluma siqu, isaan nama rabbiitii beek, isaan nama gaarii. Wanjallichii fi ittuma xiixa. Goshee kiyya, gooftaa kiyya, maarroo kiyya hin je'in, rabbuma kan keetiin way waati, yaa rabbii kiyya hoo, ati kan miidhaa kana rakkoo kana fidi, atumaa furmaata harkaa qaba jiimee, abbaa fedhe keessa sii ba'a, furmaata sirraatti godhe inni jechu. Ajajaa waa hundaa rabbi bara. Rabbii keessan kadhadha. Yoo rakkoon takka isinit dhufte rabbi qabadha. Nama qabanne jettanii caccabina. Makluuqni makluuqa maal harkaa qaba? Nabiyyallaa Ibraahim عليه الصلاة والسلام rakkoon ajaa'ibaa ka isa qabatte la. Rakkoon akka Nabi Ibraahim irra geessee nam tokko irra hin geenye abbaa fedhe. Ibidda jahannam shidanii, ibidda akkaan ogu shidanii, hillima irratti hidhanii gardadduubiin itti furgisanii siin je. Samii tana keessa osoo deemu malaku Jibriil dhufee, sii dirmadhuu jeen, maaliin sii godha jeen. Maaliin sii godha jennaan, ati makluuqa akka kiyyaati maal naa gootaami, rabbii kiyyaan qabadhe jeene bari yaa Ibraahim. الله أكبر. La la la, namicha ibidda deemu. Ka furgisanii karaa ibiddaa kana furru samii tana keessa jiru, حسبي الله jee kam, حسبي الله ونعم الوكيل jee. Arrabuma kaayyadhe bo'ooti makluuqaa jee. Rabbi irra kaayyadhe, ni gubatta jiru haa gubadhu malee arrabbuma kiyya qabadhe jeela. Hin hasaawina, haasaa wadhiisa. Dhiira akka Ibraahim rabbi nu haa godhu. Aamiin jaa. Rabbii kiyya qabadhe jeeti, rabbii isaa qabatee rabbiin isaa najaa baase jee. Rabbiin isaa hagasumatti كن فيكون. قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين. يا ربي يكون الله أكبر. يا نار جينا ما تكاسني تلال، حسبي الله ونعم الوكيل. تكتي إني جيسني إني رب سبحانه وتعالى جبينيا في دنديتي ساتني بالدراك أبنيسي، يا إبدنا، يا إبد خننا، كوني بردا قبنا وسلاما على إبراهيم. Qabbanallee qabbana nagaa ta'eef Ibraahimiif jeeni bara. Ibraahimiif qabbanaawi. Qabbanaawiif jeen rabbiin hin gubin uma jeella. Ibiddana hin gubin Ibraahim. Mastaqaaqiyaa kanne Rabbiin. Ba'astakkaawu mastaqaaqiyaa. Mastaqaaqiyaa tattamaa jedhaniin. Ee wallaahi. Astokkaawii mastaqaaqiyaa astokkaawii Rabbiin hoggaas yaa naaru kuunii bardan ibiddanan tuqin Ibraahimuma jeen. Hin tuyne ibiddi Ibraahim. Hidhuma harkaa miilaa irraa hiikte. Hidha akkanatti hidhame san garte duubuma san irraa qaxqaxqax irraa goote. Kunoo harkisaatis wulii as deebi'eef. Maal irratti kufe? Firaasha irratti kufe. Moggoowwan isaa kuturaa jira. Kuturaa caffee bareedduu meeyra babbareedaa kanaan moggoowwan isaa shirje'ee jira. Wachiin inabaa kunoo dhufte, wachiin timiraa dhufte. Fawaakee Rabbiin achirra fidee wali bira wali qabe boo. Kan wajiinyi ibiddaa kun moggoowwan isaatii kana babbabdidididididididid jedhu kan. Nabi Ibraahim achi qabbana bakka qabbana bareedduu mukayyafa Rabbi godheef. Mukayyafa gammoojjii keessatti laxxafan. Mana gammoojjii yoo dheeyxana Jabuutii tana oowwasii mana taa'uu hin danda'an. Mukayyafa ofirraa godhan malee. Yaman tana yoo achi seentan Hudeydaan akkas. Maarroo fi biyya hedduu akkasi. Dirree Dhawaa tanaa nutilleen akkasuma taana jedhanii mukayyafa mana godhatan, garuu tun qabbanooytuudha san biratti biyya oowwituu jira. Mukayyafa hogguu godhan mukayyafni mana kana kanuma qabbaneesseeti baddaa bareedduu takka godhaa bar. Hogguu mana sana ol seente raahaa biraa gabba'uun feetu. Rabbiin jabeenyaa dandeettii isaatiin mukayyafa Nabi Ibraahimii godhe. Iseef qabbanaaweef jeeni qabbanaaweef achi keessa taa'ee kuturaa nyaate je kuturaa nyaate la qabadhu Rabbii kee hasbunallahu wa ni'mal wakiiliidhaan Nabi Ibraahim ibidda jalaa bahe. Iimaanni isaanii iimaana akkam siqaan isaanii Rabbitti Rabbirra kaayyenne jennee yoo murannee Rabbirra ol kaayyenne Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa baastakkaawoo mastaqaaqiyaa sanitti kanna mastaqaaqiyaa astokkaawii san Rabbitti kannee mastaqaaqiyaa hatattamaa Rabbitti kannee rakkoo kan kee furmaata sii godhee aboluu aboluu waan akkanaatiin rakkoo jala haa ba'u siin jaaban Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Warra Rabbi kas ta'eef Rabbi nu haa godhu. Nus warra iimaanaan Rabbi irra kaayyate Rabbi nu haa godhu. Akka jee shaayireen hogguu du'aa'ee godhatu. Kalqitee ganda warra kalqitee kalqitee ganda warra diiniif kalqitee nuu kannii nuura ambiyootaaf kannitee nun darbiin akka ibliisii darbitee nun darbiin akka ibliisii darbite nun darbiin darbin ibaadaa keessaa nun darbin iimaana keessaa nun darbin jechuu bar. Rabbi nun darbin aboo. Aamiin jaa. Ganda warra diiniif khalqe qaba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Ganda jannataa jechu. Khalqitee ganda warra diiniif khalqitee nu kannii nuura ambiyootaaf kannitee nun darbiin akka ibliisii nun darbiin darbitee wallahi. Ganda warra diiniif khalqe san Rabbi nu haa kannuun jee. Iimaana yookaan nuura nabiyyootaa kanne san Rabbi nu haa kannuun jee. Dhabne jaaniitii sin cinqatan, aangoo qabna jaanii hin gammadan, ni dhabne jaanii hin rakkatan. Dahabni kunii fi dhagaan isaan bira wal qixa ture. Dahabaa fi dhagaa akkuma tokko laalan. Rabbiin yoo fedhe biyyee tanaas dahaba nuuf godhaatti amananii jiranii beeka. Dahabaa fi deemuu gaaf tokko bar isaan lama qaallicha faranjii kan hojii deemuun deem biddeena nuu biti jee magaalaa tana dhaqe. Magaalaa dhaqee faranjichi biddeena bitee fide. Yogguu biddeena bitee fide Nabi Ibraahim salaatu jira. Hanquma inni salaatu kanaa afachuu dadhabee achi garagalee biddeena tokko caccabsatee nyaatee bar. Faranjichi biddeen tokko nyaatee fixe. Nabi Isaa tokko eega kaayinaa bar itti dhabate jechuudha. Wal jalaa nyaachuun hin ta'u bar. Wal duubaan nyaatina. Laa tuqaarinu. Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Kaddaatan nyaatee biddeen tokko nyaatee lama kaaye. Nabi Jallaa Isaan salaatee eegu salaata irraa as ba'ee as garagalee biddeenni tokko hin jiru, lamuma qofaa jira. Ayna ragiifu thaalith jeen. Mee biddeenni sadee isaa isa dhaqe boo jennaan. Biddeenni lamaanuma kana magaalaan ni qaaloyte lamumaan bite wii. Tokko dagarre. Awoo biddeena sadii hin binne maalleen sadii bita. Awoo magaalaan qaaliidhaan reeyiti. Daabboon qaaloyte lamaanumaan bite lamaanuma nyaannaa taa'i. Akkasii kaanii hojii deemanii bahara tokko dhufan, bishaan guddaa akka haroo Haramaayaa kana kadoonni malee namni hin dabarre. Harka qabeetuma Nabiyyallaa Iisaan deemsisee bishaanuma gubbaa akkuma isfaaltii bacaq bacaq godhaa gamachi ceesisee bar. Oo jee gurbaan faranjichaa, yaa Iisaa jeen, ati dhugumaan gabrichaaf ergaa Rabbiitii bar jeen. Kani bishaan kun nun liqimsinii nun fuudhin. Kani tuujiin gadheertuu gubbumarra akka isfaaltii nu deemsisaa nu baafte. Ati dhugumatti Rabbiin si ergee bar jennaan, Rabbii mu'jizaa tana naa kanne kanaanin si gaafadha, biddeenni sadeessaa eessa dhaqe jeen. Haa jeen. Yoo sun taate sun isii biddeenni lamumaa sun dhiisi firraa jeen. Didee kan gurbaan. Kani mu'jizaa jabduu san arge yoo biddeena biddeenni lamumaa dhiisi jeen. Akkasii haa kootu jeen yaad. Deeman odoo deemanii gufguftoo takka dhufan. Gufguftoo arkan waan akka kuruphoo ni beektanii mi kuruphoo gaara keessa ceetu tan. Kuruphoo dhufnaan Nabiyyallaa Isaan kuruphoo akkanuma yaame, kurup kurup koottu ma jeen. Kuchub kuchub jechaatuma bira dhufte, ciisi jeen si qalla. Tishii taateetteen taateetteetuma ciifte. Ablee fide ajeetuma ableen mataa shaf irraa godhee amma miila tokko irraa sollooysee, haya xibsii irraa nu godhi jeeni, xibsii irraa godhatanii miila tokko irraa nyaatanii, yogguu nyaatan booda, haya mee afgaa bineentii tana walitti deebifna ajeetuma Nabi Isaan foonsii waan isii coraa sii kana walitti godhee kalloo sii irratti ichi dachaasee, kuruphoo ka'igaa walii izni Rabbiitiin jeen. Izni Rabbiitiin ka'e jennaan mataanis boquu waluma gad deebi'e. Etteen kaatu lafa. Mee ettee kaate utaaltee kuttee muka. Ajaa'ibaa, amma faranjichi ajaa'ibee bar. Yaa Iisaa jeen. Sii quudheeti wallaahi hin jenneedhe. Ati dhugumaan ergaa Rabbiitii bar jeen. Hay amma jeen, Rabbii mu'jizaa tana si garsiise ka kuruphoo duutuu lafaa kaase kana inni si gaafadhaa, biddeenni sadeessaa isa dhaqe jeen. Biddeenni lakkii lamumaa jeen ammas. Nabi Iisaanis biddeena san jala hafuu dide. Inninis gurbaan biddeena saniif lafa kaayuu dide. Didee bar. Hay kootti jeen ma olii jaan. Hogguu olii jaan tuulaa takka ta xirrachaatti dhaqan. Tuulaa takka tan dahabaatti dhaqan jechuudha. Dahaba akka xirrachaa kuusa kana dhaqan. Alla dahaba harkannee gartaa jeen Nabii Isaan. Dahaba harkannee taa'imee gargar hirannaa jeen. Hayyee taate ishii gammade gurbaan. Amma dahaba gargar baasu seenan mana Nabii Isaan. Bakka sadii godhe kana wal qixxeessee. Haadhaa lii jeen. Moggaan takkittiin tiyya. Moggaan takkittiin teeti. Moggaan achitti hafte immoo nama biddeena sadee isaa nyaatee qabaa jeen. Anaan nyaate waan jirre. Oo laaf. Waa meeqa harkeeti himuu dide namichi kun. Mu'jizaa meeqa. Bishaan irra deemsisee himuu didee, kuruphoo qalatanii nyaatanii duutuu tana ka'i iznii Rabbiitiin jee kaasee du'aa kaasee garsiisee himuu didee, dahaba kana laacelloo tan amma laacelloo dhufee bar, laacelloon tun kamrii jedhanii bar nama maraachiti. Amma dahaba moggaa tana nama biddeena sadee isaa nyaatee qaba jennaan, biddeena sadee isaa yaa'ii isaa anumaan nyaatee birraa jee amma lamaa godhachuu deemaa bar. Akkasin Nabii Isaa walin laale, yaaboo jee. Yaa boojeen, ati wallaalli waa sirraa hin dhiyaatu. Xirrachaas ol ammaaree je. Xirracha kana ammaaree dahabaas ammaaree harka lamaan keessa wali qabee, kuni maali jeen. Kun biyyeedha kaa jeen. Kuni hoo jeen. Kuni dahaba kaa jeen. Kuni hoyi ta'a jeen. Laal jeen, nuti biyyeen tunii fi dahabni kunis nu biratti. Walumaa qixa jee, Rabbiin kiyya yoo fedhe biyyee tana dahaba naa godhi jeullee naaf godhaa, Rabbi irra kaayyadheetiin jira, itti amaneen jira. Nuti bar kana lameen kana adda baafnee hin laallu jee, wanni kun tokkuma. Akkuma kee akkuma tokkootti hin laalla jeella. Hin bolollu, qabeenyaa jecha hin bolollu, hin firinxiinnu jechuu isaatii bar. Ati immoo jeen kan waa himuu diddee horiin kun si himsiise, waliinuu sii dhiise, kiyyaa fi keetuu hunda wali qabadhu jeenati. Taatee galatoomi. Qaallichi. Lakki yaa Isaa mee akkas hin jiini, niin balleesse, dhiifama illee hin jennee bar. Taate galatoomi jeetuma fudhee taqabbalee irra gattaa'e. Aamiin jaa. Warra irra wal jaalatu kan wajji nyaanna joo Rabbi nu haa godhu. Yaa Rabbi aamiin. Dalagadhu nu geessi, dalagaa warra joo Rabbi nu haa godhu. Dalagaan namayyuu geessi moo kam? Namayyu geessimi? Dalagaa namayyu geessu jecha wanni wal jibbinuuf ni jira. Warra walii yaadu Rabbi nu haa godhu. Isin akka jirtan kanatti amma dalagaa irratti wal feetan moo dalagaa irra wal jibbitan? Wal feetani? Tan dhugaatiin jee dhugaa. Ha? Akkamitti isatti addeeltee fi an akkana malee namni waliin jaalatu takkeedha dhugaa hima. Rabbiin nama razaqala. Tokko dalagaa harkatee, tokko dalagaa yoo dhabe, namni walaasite waliin haasitina. Isaan jaaladhu. Gaafa ati isaan jaalatte, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa atis bakka irraan herreeynee fidee si kanna. Warra waliin jaalate Rabbi nu haa godhu. Warra wal simachuu malee waliin hamanne Rabbi nu haa godhu. Yaa Rabbi, aamiin. Bani harkaa, aamiin. Akka isin namuu waliin kajeelletti addaan Rabbi isinitti haa kanu. Yaa Rabbi, aamiin. Namni yookaan wal kajeela irra wal nyaataami. Akka irra waliin nyaanne, irra waliin kajeelletti Rabbi dhufu godhee isinitti haa kanu. Yaa Rabbi, aamiin. Hunda keenya Rabbi haa milkeessu. Waan naan iimaana Rabbi nu haa kanu. Yaa Rabbi, aamiin. Waan naan wanni namni qabaachuu qabu maali? Iimaana. Rabbi iimaana nu haa kanu. Khalqitee ganda warra diiniif khalqitee, khalqitee ganda warra diiniif khalqitee, nu kanni nuura ambiyootaaf kannitee, nun darbiin akka ibliisii darbitee, nun darbiin akka ibliisii darbitee. Du'aa'ii jabduudha bara. Yaa Rabbi, iimaan akka nabiyyootaa kannitee, kan xirrachinii fi dhaga dahabni isaan biratti wal qixaasu, yaa Rabbi, iimaan akkasii nuu kanni jechuudha. Nabiyyallaa Ibraahim gaaf tokko bar akkuma shammada dhaqee shammada dhabee, dhageeffadhu, dubbii ajaa'ibaati. Shammada akkuma dhaqee shammada dhabee bar. Qaallichi kaafiraa shammada dhoorki, yoo shirkii goote malee hin harkattu limmata kiyya jee. Nabi Ibraahim gala deebi'ee maal godhe? Yogguun gandattichi garagalee, jaartiin tiyya harree qullaan deema itti limmata dhabee dhufeettee rifatti. Firraa xirrachuma kanaan itti saffaree, yoggumaan gandattichi bee jaartiin limmata fidee dhufe, qalbumatti himmasumaa gammaddu. Limmatuma xirrachuma kana maatti hin saffarre jee, xirracha luuqa saffaree itti hodhee, wadala harree isaatirra fe'ee, hish jee, booda bu'ee ari'ee qoodiif. Ee wallaahi. Dhiira Rabbitti amantee eeggadhu dhugaa limmata ta'uu ta'a. Deeme oofe harree. Nagunni cinachi bee jaartiin gaa gammadde magarte. Mana jala eeguu dhaqee harree dib irraa godheetuma, nin dadhabeen talmee takka nin ciise jee, mana ol seenee ciisee bar. Hogguu inni ciise. Hanqa inni ciisee dadhabbii baafatutti, limmata inni fide kanarraa shuuroo godheettee luuqaa hiiktee, luuqaa hogguu hiiktu qamadii bareedina addaa tana. Allahu akbar. Limmatuma addaa kana asii kajeemoo. Hogguu asii hiikte, fiddee daayite, shuuroo goote, itti dhooyte. Aboo waan qabdutti qicce, waan akka dhadhaa. Ibraahim jette. Raasiyaa jaartii Nabii Ibraahim. Raasiyaan siin jee walla. Ta gaafattoo odoo imaltuu deemanii dubbii fida. Mooticha kaafiraa tokko bira dhaqan. Ganda tokko kuma qubatanitti mootiin kaafiraa dhagee. Nabi Ibraahim gurbaa tokko kan Ibraahim jaaniin intala bareedduu takkaan deemmata jaaniin mootichaa himan. Himnaa fi yaamaa fidaa jee, yaamaa jeen Ibraahim san. Ni yaamanii yogguu bira dhufe, Ibraahim jeen. Yoo obbo Awwaadha jennaan, eenyu tasii hojii deemtu san jee. Yaa mootii, obboleettii tiyyaa bar jee. Jaartii tiyyee hojii bar ni jeesan. Ee wallah. Jaartii tiyyee yoo itti si jeesan. Meeqaan tam jaartii tan kaasii suudii aana jedhanii waliin gayyaa'u. Jaartii bareedduu taanaan jaartii tanumaa fudhata jedhanii, boo jaartii tiyya dhiisa, isuma bira yugguu isaan qaqqabachuu eegalan. Jaartii tiyya dhiisa, isa jeesanii isii akka fedhan itti taphatan wallah. Hamtuu bar dubbii. Yaa Ibraahim, eenyu tasii hojii deemtu tun jee. Jaartii tiyya fi wayii jee. Ey limma obboleettii tan teessuun dubbisuu jeef. Amma gaa'ulii Ibraahim kabajuuf deemaa, obboleettii teessuun yoo dubbise kam jetta jeenna. Amma bargulii obboleettii tee naa kannii foo horiitti kanna yoo fedhe. Meeqaan tamiin masbara akkasii jaartii gurgurate, obboleettii tiyya jee. Egaa wallaahi jaartii tiyya, obboleettii tiyya jee. Obboleettii teeti awoo nuu kanne kaa fidaa guduunfaa isiniif hin kanne, eeyi maallaqa wayyaatti fiti. Toboo isinii kanne jeen. Maallaqa fudhatee hirmaan bee, jaartiin isaa achiin baatee maallaqaan mana galan. Isaan lameenu meeqa akkas ta'a bar. Eenyu Ibraahim jennaan, obboleettii tiyya jeen. Obboleettii teeti eenyuun dubbisaa fidiyaa. Akkasitti itti dhufte. Hoggutti dhaqe immoo kijeen. Yaa jaartii tiyya jeen. Biyya tana keessa muslimni naafisi malee tokko hin jiru jeen. Ee, tokko hin jiru jeen naafisi malee. Qaallichi kun siyaame mee Rabbi sirraa haa dhorku. Obboleettii tiyyaan jeeni ati zoggu dheeyte obboleessa kiyya umajii jeennan kijibsisini. Abbaa mana kiyyaa yoo jette naa hundi isani. Obboleessa kiyya umanaa jeela. Nan kijibsiisin jeen. Taate jetteen inni dheeyte jaartii Raasiyaa akka Ibraahim yaa'u jaartii Raasiyaa. Hogguu ol seente qaallichittichi ka'e ittichi deemee bara. Ka'eetiin qabadhee harkarra kaayyadhee takka kanatti dura tattaphachiisee achi booda lafaan dhawee akkasii fi akkas godhaaf deemaa bara. Hogguu inni ka'ee harkatti ichi laatee ittichi deemee, yaa Rabbi jetteen. Yaa Rabbi, yoon kan sitti amanu taate jetteen. Dhalaa karaa jirtu laalgaa. Dhalaa karaa jirtu Rabbiin du'aa isii lafan buusu beeka. Yaa Rabbi jetteen, yoon kaniin ergamaa kan keetti kaniin sitti amanee ergamaa kan keetitti amanu taate. Hijiraa karaa Rabbi karaa kan kee keessatti hijiraa wajji kaniin bahu yoon ta'e, fagaara tiyyallee, owraa tiyya, qaanyii tiyya jaarsa kiyya malee nama biraa tan hin agarsiifne yoon kaniin ta'u taate jeen jetteeni bar. Yaa Rabbi, an baalagittii miti. Yaa Rabbi, yoon kaniin sodumateetii jecha baalagummaa irraa iftiisu taate, yaa Rabbi, qaallicha kanaatummaan akka feeten narraa qabii jetteeni. Narraa qabi jennaan yogguma takka akkuma dhaabbatu kanatti hollate jeetuma akkasuma lafa jige. Allahu akbar. Lafa jiguu qofa ijji keessaa babaa ta'e ija kana facaase wulii dhidhiitachuu seeni je. Sakaraanni qabee dhidhiitate qaallichi mootichi kaafiraa wallahi dhidhiitate. Amma hogguu kana rifatte gaa lafa eeyidee foolisiin ala kana jirti. Ammoo qaallichi kun akkana du'ee keessaa ba'e foolisiin alaa tun qaallittiin tun summiin mooticha jeefte dhaan jedhani nan dhiisani. Yaa Rabbi, narraa fayyisi jettee baase wallaahi. Ee wallaahi, yaa Rabbi kiyyoo, narraa fayyisi firraa jette. Narraa fayyisi jennaan hayyee akkasuma wayyaawee ol ka'ee jeetuma akka nama dammaqee ka'e. Haa, arma jirtaa meetii isaarraa jee ammaas ka'ee lamadatti achi deeme. Lamadatti deemnaan, Rabbii kiyya, qabi ammaas umetti. Qabi jennaan aboo lafuma jige jee. Wulii dhidhiita dhuga ammaas. Akkana if nyaatee ja. Yaa Rabbi jetteen ammaas, yoo du'e sii jeesse jaan dhiisani narraa fayyise jetteen. Fayyise ammaas tani sadii kas ta'e kam marraa sadii. Niin tuqa jee guutti deemu numa gaggaba. Niin tuqa jee guutti deemu numa gaggaba. Aboo warra haraami bobba'u jemmi silaa akkasii Rabbi nurraa gaggabse. Wallahi. Warra haraam barbaadu Rabbi haa gaggabsu. Akkasitti Rabbi haa qajeelchu. Akkasitti taraa sadeessaa yogguu beeyfate amma qaamni isaa kun laaffate jee butute. Gaggabe kana keessatti odoo dhedheetatuu butute amma yogguu dammaqe walitti chuu deemuu jibbe jee. Poolis suma jee ala. Abeet gooftaa, yogguu ol seenan. Wanni isin natti fiddan tuni waa nama miti. Wanni isin na fiddan tun waan biraa takkaa narraa gabbaasaa jeeni jee. Shayxaanuma na fiddanii narraa baasaa. Immoo isin nama jabaadha. Gabritti takkaas kannaa fi gabritti isii qaddamtu hanarraa deemtu jee. Daffi narraa mooraa baasaa baasaa dafaa. Wallahi. Isiin gaawee fi dubbatti saksak jechaa gammadaa baate jee wallahi. Akkasi gabrittii kun tanaaf fudhu jedhanii gabrittii takka kannanii fi akkasi deemee Ibraahim dhayxe. Yogguu Ibraahim dhayxe gaa innichi yaa Rabbi jechuun jira, innis gabroota Rabbiiti. Akkasi yogguu dhayxe duuba akkami mee jeen. Rabbiin yogguu innatti as deeme numa gaggabsaa numa gaggabsaa waan takka nan goone gammadee jetteen. Allahu akbar. Kunoo gabrittii hunaa kananeetiin gabrittii nuu fidee dhufe, abshir ji akkasi gammadanii galan ji jaartiin Nabii Ibraahim jaartii naamusaa san raasee.